Waldaa Hojii Mukaa Zeenuu Jamaal. Waldaan Hojii Mukaa Zeenuu Jamaal meeshaalee mukaa kanneen akka siree, saanduqa dhaabbii yookaan qum saaxin, dressing, kitchen cabinetii fi kanaaf kan kana fakkaatan bifa fooyya'aa fi ammayyaa ta'een oomishuun gatii madaalawaan gabaaf dhiyeessaa jira. ቃላትን በዜማ ቅኝት ያዋዛ እነሆ ጥሪያችን እንደ ቢላል አዛን። Waldaan kun namoota ogummaa mukaatiin badhaadhaniin meeshaalee ammayyaa garaa garaa tolchuun hawaasa naannoo sanaaf tajaajila kennaa jira. Maal kana qofa, waldaan hojii mukaa Zeenuu Jamaal baroota darban keessaa meeshaalee garaa garaa kan akka meeshaa mana dhuunfaa, waajjiraalee mootummaa fi akkasumas biiroolee adda addaatiif karaa ajajaa fi gurgurtaatiin dhiyeessuun namoota hedduu gammachuu onnachiisee jira. ቃላትን በዜማ ቅኝት ያዋዛ እነሆ ጥሪያችን እንደ ቢላል አዛን። ጠጠርህን ለመጣል ከቶ እንዳታቅማማ። Maarree isinis tajaajila keenya kana fayyadamaa ta'uuf maamila keenya ta'an affirraa keenya arguun amanuudha waan ta'eef nutti goraan daawwadhaa isiniin jenna. Teessoon keenya magaalaa Jimmaa, naannoo Qeeraa, masjiida Jabbaar fuulduratti argamna. Odeeffannoo dabalataatiif 0965 99 0578 yookiin 0994 10 07 67n haloo nuun jedha. Waldaa Hojii Mukaa Zeenuu Jamaal. ማየትን የሚያስናፍቅ ደግሞ ሌላ ጸጋ አልመን እነሆ ማልደናል ፍለጋ። ዋስ ሆኖ መድረሻ ልክ እንደ ኑህ መርከብ ካኺር ዘመን ማዕበል ሚታደግ በጥበብ ንቁ ለትውልዱ በቀለም የወዛ ሰው ሚበስልበትን የአላህ ቤት እናብዛ። ኢማን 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 ኢማን። እምነትን በእህል በመሸት ድርድር ከሚሞገትባት የሰቆቃ ምድር ገስግሶ ለወንድም ቆሞ እንደመመከት መቻ ጸድቃል ከሩቅ በቁጭት መመልከት።